Aadaa qalii kanaan bara ammatti nu qabbaneessanii jirtani. Manaa isinii qabbanaa eessa? Yeroo isheen keenya dhufanii jiranii. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إذا يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'ala galanni haa ga'u. Rabbii nuu kana fayyaa nuuf kennee gammachuu gartee muslima nu godhee iimaanaan nu faaye, ka bikkatti nu yaamanitti gartee bikka kheyriitti fiigaa dhufnu, ka nama hedduu gartee olluma kanatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kheyrii tanarraa hoongeysu. Qalbiin namaa tun tahtaaju ilaa xa'aamin, nyaatatti haajamti. Qaamni namaa akkuma nyaatatti haajamutti ruuhiin teenya Quraanaa fi hadiisatti haajamti. Haa ta'u duuba gartee karoora sheyxaanni Ibliis ilma namaa kanaaf kaayu, sheyxaana kana Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka inni adawwii teenya tahe nu beeksise. Ibliis sadarkaan isaa jabdu. Gaafa abbaa keenya uumurraa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Aadam abbaa keenya uumee maleeykaadhaan sujuudaa jeen. Maleeykaan cufti ni sujuudde, illaa Ibliisa, Ibliisiin malee. Ibliis amadan ni dide. Asjudu liman khalaqta xiinan jedhe. Awwalu qabaliyun, namni dura dursoo hizdii fi kibrii fi gosummaadhaan gabbehee Ibliis. Wayta kana duuba gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa sheyxaana gartee rahmata Rabbii irraa fageeysee sadarkaan isaa samiirra malaayikaa waliin isaa jiru Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samiirraa dachi gabuuse. Idan lolli kun eegalame. Nama tokko, nama gartee biliyeenara, backbone biyya takkaa, humna gartee ikonomii waa cufaan biyya takka gaggeessu, biliyeenara ka gartee. Pirezidaantii wajji, xaqlay ministeerii wajji, biyya Afrikaatii ka'ee yoo fedhe biyya Ameerikaa dhaqee laaqana achi nyaatee, hiraata gartee ganda isaa mana isaa nyaatu, deebi'ee akka fedhetti gartee jiraatu. Wayita gartee qabeenya isaa irraayis ari'anii, sadarkaa inni irra jiru tanarraayis ari'anii, ganda keeysatti gad ari'an, ganda keeysa gad deebisan, adaawummaan gartee pirezidaantiin biyya tanaa akkana na godhe, shanyii isaa irraa eegali inni adawwii gartee harkaan fedhu. Warra shanyii isaa himatu cufa harkaan fedhu namni san jechuudha. Ibliis sadarkaan isaa akkas ture. Ni aare, ni dallane. "Fabi'izzatika la'aghwiyannahum ajma'iina" jedhe. Jabeenya keetii kakadhee cufa isaanii nin jallisaa jedhuma. Idan wayta samiidhaa gad bu'e, Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Aadam samitti jannata keessa naqee, laal, networkii gartee Ibliis irraa himuu fedhe. Maaliif jennaan, sheeyxaanni kun maaliif akkanatti kheyrii irraa, waan gaarii nuti feenu irraa maa akkana nu qaba? Ilmii barachuu feenu hin fedhu inni. Subii gizee azaana kaanee salaatuu gartee feeti shari'aan Islaamaa, inni hin fedhu. Siraa lola guddaa gartee deemu jechuudha. Idan wayta kana duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Aadamiin samiirraa gadi hin buufne, jannata ol naqee, "Wayaa Aadam uskun anta wa zawjuk aljanna fakulaa minhaa haythu shi'tumaa walaa taqrabaa haadhihi shajarata" je'een. Muka kanatti hin dhiyaatinaa, jannata kunoo taa'i, bikka feeterraa waan feete nyaadhu. Ibliis behe, samii gabbuusan, ariyan, sheeyxaana jechuudha. Maal godhu qabaree? Fuula Rabbii dura dhaabbatee, "Fabi'izzatika la'aghwiyannahum ajma'iin", jabeenya keetii kakadhee cufa isaanii jallisuuf hin ta'a. "Walaa tajidu aktharuhum shaakiriin", irra guddaa isaanii isaanii si galatoonfatu hin agartu. Maaliif? Arra follower guddaa namni qabu eenyu jette, Ibliis. Addunyaan tun nama 8 billion yoo ta'e, biliyoona 8tti achi siqu jira namni. Biliyoona 8 irraa 1.5 billioniin yoo Muslima ta'e, ka hafe akka jiru follower Ibliis. Wala laa shakka fi dhaalika. Sigalee follower Ibliis. Idan follower Ibliis kana 1.5 billionii Muslimaa kanarraa irra guddaan gartee khuraafaadha. Sigalu jira. Irra guddaan salaatutti hin jiru, maquma gartee Aadamii fi maqaa Arabaa qabatee ta'a malee. Maqaa Arabaa kan yoo ta'e ijaarsan. Sanuma qabatee ta'a. Maqaa Arabaatiin garuu. Aadam, Muhammad, Yusuf, Ali, walaysa ismul Arab, maqaa Arabaatiin miti, maqaa Muslimaati. Araba dura Ibrahim jira, Araba dura gartee Ahmad jira. Akkana Araba dura Yahyaan jira. Idan follower dila kana Ibliis dalagaan isaa maali yoo jette, waan jeen duuba, gabroota kee kana kara cufaaniin itti dhufuu ta'a. Garayyuuniin itti seenu. Mirgaan itti dhufee, bitaan itti dhufee, duubaan itti dhufee, duraan itti dhufa. Gubbaa immoo hin dubbanne. Galee? "فبما أغويتني" أي فبسبب ما أغويتني "لآتينهم من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم" jeen Ibliis. Mirgaan, bitaan, duubaan, bikkayyuun itti dhufa karaa cufaan. Idan balbalti gartee Ibliisitti nuu seenu namayyuu gartee karaa dadhabaa keenya. Maal jettan, afaan Oromootti maal jedhaniin? Ah? Maal jedhanii gaa, cinaacha dadhabaa akkasii miti. Cinaacha dadhabaan seena. Fakkeenyaaf, namni tokko izaabarra yoo inni faaxee jaalate, faaxeedhaan mokkora. Si galee? Itti barreessuu, maal godhuu, haay je'ee, maal je'ee, guyyaa guutuu isumaa hojii oolanni. Amma si galtee? Baaba kanatti baneeti time isaa, yeroo isaa, maal isaa teesseeti. Ani kiyya Ameerikaa jiru 500 irraa nyaachuu jiratti. Uummata Ameerikaa jirus 500 gartee gad erga, ayyoon immoo biyyaa ergi jettiini, ayyiin dhiiraan hin jirtu, zamana kana Ameerikaa maallaqni dhabamee jira. Haadheen immoo irraa guutuu jirti. Amma si galee? Idan duuba isiin taala jirtus kaas jirus hawaalaan guyyuu yaamaa olti isallee. Uummata jirus hawaalaan guyyuu yaamti. Wayita isiin halkan dawwaltee yap jee lafaa utaal. Halkan gartee yoo isiin dawwaltee sa'a 8, sa'a 9 ta'u fedhu, gartee sa'a 10 ta'u, bar utaalla inni utaalu ni jiraami? Ni jira bar, ni dhagaya. Ni dhagaya wallahi. Hayya ala salaa, hayya ala falaa immoo dhagayu beeka. Si galee? Hayya ala salaa, hayya ala falaa wayita jee mu'azzinni yaamu laa yasmaa, hin dhagayu. Oreefu saazaadii kan duraati moo kan boodaati jaa. Azaanni san ka duraati moo ka boodaati jaa. Amma balbala tanatti seenee ani maaliin irra kaayadhee giseen achi deeme kiyyaan dullacha jaanii niin dalagaaf. Ni dalaydiife. Ah. Hakada Ibliis dalagaan isaa akkas. Kaan karaa gartee beekumsaatiin itti dhufu. Ni barataa, atii kun namni si ga'u hin jiru bar jaan. Khalaas, walii mataa dhaabenne, fedhu sheeka ta'a, fedhu gartee ustaaza ta'a, fedhu gartee digirii qabaataa, fedhu PhD, khalaas. Mataa dhaabeetuma si malee nam tokko hin jiru. Namalee namni qixa kiyya waa beeku hin jiru, gartee matatti gartee naqaaf jechuudha. Idan nam cufaa balbala isaatiin namayyuu gartee itti seena. Kaan waan biraa jabaadha. Badiin dalagu, zinaa godhu, maaliin godhu, salaatuma kana ollaa masgiidaatti ka'uu dadhaba. Laa, salaka godhu laa. Yoo zina jaa, a'uuzu billaahi jaa, kheyriidha. Awoo tiyya kheyri an dhalaan dubbisa. Hin fedhu. Si galee? Immoo aba hokkare. Awoo mee sheeka du'aa godha. Karaatii tanaas Rabbi haa laaffisu. Awoo azaanee koottu masgiida. Mee hafe yaaboo xiqqoo xiqqoo gartee afaan gaadheetiin xiqqoo mirkaanaati, yaaboo duruu azaanee haa buleessu. Akka gartee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi gaafa kaan foon haniida godhaniiti ablees fudhatee Rasuulli islaamii sumaa gartee foon kana kukkutee lama sadii afaan kaayate, Bilaal dafee hafarsee nyaatee radiyallahu anhu kutee azaanatti gad lakkise. Wayitanii azaanatti gad lakkise, hay sababa Bilaal duruutti azaanee gartee foon nyaachuu jiru. Idan duuba balbalti inni nuun seenuun hedduu. Kaan ni fida. Biyya tana fidee, biyya tana silaa namni gisee dhufee barnoota baratee laalu, biyya tana carraan carraa hedduu jira. Amma nutii kun afaan barannee barachuutti hin jirru, amma diin barannee barachuutti hin jirru, usneetuma taa'u. Usnee taa'uun keenya kun immoo nurra rakkoo fida. Nurra rakkoo fida. Akkitti nurra rakkoo fidu dhugaa, guyyaa yoo dalagannee halkan qara'uu hin dandeenyu? Ni dandeenya. Kanaas maal jaan? Wayi. Amma nagattee xiqqoo hafee baatii 3 4 booda ni deemti. Bar namayyuu nu cufti bara akkasiin dafnee deemnan dhufnee bar. Dafnee deemnan dhufnee amma meeqaas ta'e. Isin galtee mata wanni ilaalati iftaan deemtee hojjaan ati har'a numa baradhu si. Har'a numa baradhu, har'a bar iftaan deemtaa. Laal, Ibliis dalagaan isaa wala umanniyannahum jedhe, wala udillannahum wala umanniyannahum jedhe. Isaanin jallisuu ta'a. Hawwiidhaan itti gallakkisa. Hawwiin hoo maaliree? Hay itti garaa dardaraami maaluma sheekottiin karaa namaatu maaluma itti si amma 20 ammaan tana masgiida fiigi jechaa oolani warraa deesse. Yeroo ta'e itti fayyadamu, yeroon isaa fifiigii dhaabee yeroo ta'e itti fayyadamee ati amma 25 yoo kan fagaatte gartee amata ummata gartee Rasuulaa salawaatu Rabbi islaamu alayhi dhufee muhaadaraa si godha. Ibliis akkasi dalagaan isaa, muhaadaraa si godha. Namni amata 63 hanga 70 jidduutti ummanni kiyya umrii isaa akkas deemi Rasuula islaam ati duuba amma 25 yoo taate meeqaa seema? 35. Calculation waliin jiranii bar, isaan lachuu waliin godhan 25. 35 seef 35 duubaati meeni dhiyaatti bulee 35 amanni 35 ni dhiyaata. Suuta galaa tasbiitee fudhattee masgiida galtaati. Maaltu siin geesse? Hakadaa. Idan kuni duuba gartee wala umanniyannahum al-amaani. Nuti ilmaan maarree, nuti ilmaan abbaa gadaa, nuti ilmaan mixikishoo tanuma gartee taa'ee dhufu. Nuti moo shanyii mootii. Haa moo jannata seenaa haa shanyii mootii. Bilaash ilaallatu ciiseetuma nuti ilmaan maarreedha. Nuti ilmaan jaarraa abbaa gadaa. Nuti ilmaan raaboo guutuu jataa'ee kijibaan kaddaaba aban ni kijibaa bara. Tilka ummatun qad khalat min qablihim abba. Tilka ummatun qad khalat. Ummanni san kute je Rabbi suuratul Baqaraan nu himee warra akkana jedhu kanatti himee bare. Tilka ummatun je qad khalat. Laha maa kasabat walakum maa kasabtum. Isaanillee waan dalaganii kutan isin usaa dalagadhaa malee warra du'ee gartee nuti ilmaaf miti qishooti jechuu tana dhiisaa. Tanaan nu dage jechuudha. Tuni faayidaa takka hin qabdu. Nuti isaan ilmaan isaaniiti. Nuti maarreedha. Yoo ilmaan isaanii taate isaan ni salaatanii maan salaanne ree? Salaatu jirta? Salaatu jirta? Salaatutti hin jiru. Idan duuba maal jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala khuxuwaatu sheeyxaan tarkaanfii sheeyxaanaa hedduudha. Laalladhu maraba qaba. Intelligence wayita jedhan beektaa maraba wayita gad lakkisan neetworkii basaasaa namni akka ibliis qabu hin jiru. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wa anna Allaha qad ahaata bikulli shay'in ilma. Rabbiin beekumsaan waa cufa marsee jira. Akkasuma kusiin jara keenya kana itti amannaami. Idan duuba ibliisoo maal kenneef Rabbiin subhaanahu wa ta'ala beekumsa addaa kenneef. Beekumsi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ibliisiif kenne innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu jedhe Rabbiin. Inni isin arka isaa fi cifraan isaa guruupiin isaa isin agarti isin immoo hin agartan. Nuti ibliis ni agarraa? Hin agarru. Hayyee nama tokko ka si arkuu fi ka si ati nama adawwii firraa hin agarre tu gaariidha moo ka firraa agartuu gaariidha? Ka firraan agarre Ka firraa hin agarre hama. Hama. Ka firraa agartu gartee firraa agarta. Fakkeenya fudhadhu. Addunyaan maaliif saatalaayitii samiitti maaliif ol gad lakkisan? Basaasaafi bar. Bar waa basaasuufi aba. Waa basaasuufi. Dachii tana keessa eessa albunni jiraa? Eessa dhahamni jiraa? Eessa gaasni jiraa? Takka takka beekan marrajaa qaban jechuudha. Gad lakkisan Marrajaa gartee takka takkatti neetworkii kaartaa gartee waraana biyya adda addaa achi seenan gamana seenan asii yoo murtan gamanaan ni mootan asii yoo kana gootan akkana gootan marrajaa kana cufa ni gurguratan taanii control godhan. Idan ibliis arshii irra taa'ee nuu kun ahaa ilmi abaluu kun karaa kamiyyooniin itti seeneen salaata irraa isaa hambisa. Karaa kamiyyooniin itti seeneen isaa kafarsiisa. Akka kiyyaa fi keetii kanallee hirumaan itti dhufu. Ameerikaa deemuu feetaa ati? Qarshii kanaa minaa min dhaqi. Isin hin jirtan anaatu asitti dulloome na dhaga na as deemaa dhaggeeffadhu. Anaatu as ture. 2003 4 Oromoo Churchii asirraa dheyxee Somaaleef Oromoo hedduu ta deemtee jira. Takka. Nama Oromootiin beeka ka ila ammaa Ameerikaa jiru ajaa'iba ammoo ka Rabbiin Ameerikaa geeyse masgiida galee toophii masgiida bitee masgiida galtee achi dalagu jira. Kammoo asitti Illuminaatiin geeyiin deemee jira. Maal jettan amma isin? Subhaanallah. Geeyi ani geeyi karaa lamaa kanatti gartee maaliif naan ani dhiiraa fi warra guruupii dhiiraa fi dhiiraa sanii karaa lamaatti na dhiisanii jee qaxxitaa Ameerikaa kannaniif hin beeku. Si galtee abbaa kan inni ifumaaf natti himu. Si galee gaafumaa akkam qaqqara'uu natti hime beeki yoo amma taate natti hin himu. Ammoo taate hin himu. Gaafumaan akkana qaqqara'uu natti himu. Idan balbaltii kara ati feetuun yoo ati aangoo feete balbala aangootiin sitti dhufa. Yoo ati biyya alaa deemuu feete gad balbala biyya alaatiin sitti dhufa. Kara hedduu si seenu. Tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa maal jee? Yaa ayyuha alladhiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaaffa walaa tattabi'uu khuxuwaati shayxaan. Tarkaanfii shayxaana jala hin deeminaa. Waan inni fedhu jala hin deeminaa. Maaliif balbala cufa waan gartee laal karaa waan sii gaarii takka hin fedhu ibliis. Shayxaanni walaa feetu kaafira ta'e feetu muslima ta'e. Kaafiraafis waan gaarii hin fedhu bar inni. Kaafiraafis waan gaarii hin fedhu. Suma kana. Salaata gartee jammaa, salaata shanan akka ati masgiida salaatu hin fedhu. Hin fedhu. Salaata subiidha, rakaa lameen gartee subii duraa ka Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi khayru min addunyaa wa maa fiihaa jee kana akka ati salaatu sin godhu. Ni godhaa jedha keenya. Laalladhu, namni maal jedha Rasuulli salawaatu rabbi wasalaamu alayhi? Namni gartee guyyaa 40 imaama duubaan Allahu akbarii salaata subii, salaata gartee shanan, arba'iina yawman, guyyaa 40 imaamaa wajji Allahu akbar je'ee gartee duubaan hidhate, bari'a min almunaafiqiin, munaafiqummaa irraa qulqullu, galmee munaafiqaa keessaa bahee, bari'a min annaar, ibidda gartee seenu. Arba'iina yawman, guyyaa 40 jechuun tapha ni dandeenya miti? Otanaa qaa'imnu ni dandeenya jedhan iyya babbaasina. Jabdu dubbiin, rabbi nu haa dandeessu. Amiin. Idan duuba rabbi subhaanahu wa ta'ala beeyta, ibliis kana tokko gaafa kaan ibliis kana namayyuu abaara kana, darbamaa rabbi haa darbu, haadaa mal'uun, darbamaa rabbi isa haa darbu jedhanii gartee namuu abaare. Kaan ka'eeti, aboo ibliis kana abaaraan oliin haa dhiisaa, ifumaaf badiis daleyne, ka zinaa godhe ifiif godhe, ka gartee hamtuu dalage, ka salaata dhiiseef dantaaf dhiise, ibliis abaaraan oliin haa je'eeti ka'ee biraa rafe. Jaartii cinaa rafu jira. Itti dhufe duuba shayxaanni. Ibliis galgalatti dhufeeti, awoo manaamaan itti dhufe. Halkanuma san jechuudha. Jaartii cinaa ciisu jira. Barjee yaaboo hedduu takka gartee galatoomii, uummanni akkasin na abaaranii ati immoo narraa dhoorkitee, galata kee guddaadha, maaliin hin galata galchaa, galataan si galchuu dhufee jeen. Maal feetaa jeen. Wallaahi ani hin beekuu jeen namtichi. Kootu hajjiin si geessaa jeen. Hajji si geessuu qaba. Hajji deemuu qabda. Hajjis gootee, umraas gootee, akkasitti gartee deebite. Hayi duuba akkamittiin geesse? Akkamittiin dhaqa? Duyda kiyyarra gartee yaabbadhu. Dhayneeti amma dhufna, achi xawaaftee waajiba gootee deebitaa jeen. Akkasii hayyee. Maal jennaan amma ibliisiitu galata galchuu deemu. Waman lam yashkuri naasa lam yashkuri Allah. Namni galata namaa hin beekne galata rabbiitu hin beeku. Amma duuba galata galchaa jee gaama ibliis gurbaan yaabbate. Amma gurbaan gaa oduma manaamaan oduma deemuu oduma deemuuni albaatiin qabde. Baalageedha yaa. Albaatiin qabde kana duuba abu albaatiin na qabde, na gabbuusi albeetiin akkasitti sirratti ol deebi'aa jee. Sigala ibliisii jechuudha. Hoy, rakkoon qabu. Anuma irratti yaasi jeen. Anuma irra yaasii jeen. Ani ol galata kee guddaa kana galchuudhaaf hay wannummaan ani dhufeefuu tanaaf anuma irra yaasi, rakkoon qabu jeen. Baqa xaxaxa godhe duuba. Gidee inni gad lakkise lafaa ol jaartiin boobaan jette. Warraan isiin tokko gara na godhe. Galee maali akkana kana duraanuu siitu gartee goflola jettee. Galee akkasii ibliis gaarii isaa yaaddee, maal isaa yaaddee adawwi. Galee innahu lakum aduwwun mubiin. Adawwii keenya ibliis. Adaawummaa isaa yoo beekne, neetworkii inni gad lakkise, waan inni gartee nu godhuun, karaa inni nutti hin dhufu yoo hin cufin. Amma fakkeenyaaf nama hedduu, gurbaa tokkootu gartee baangaanii irraa ta'uu karaa lamaan ta'uu dhiyuma tana na dhufe, wallahi waswaasaan na rakkee jee. Laala, amma jaarsaa jaartii hedduu maaliif gartee jaarsi, amma dubartiin dhiyoo tana miidiyaa irratti muummata qoome toora shani moo jaha geessa. Ta baadiyyaa keessatti ajjeefamte quba namni quban qabu. Amma sii galee ta baadiyyaa keessa mooyyeedhaan mataa dha'ee cal godheetu. Amma sii galee laata? Ta isiillee bikka inni ciisu qoomtee seentu. Warra kana amma miidiyaa irra namni beeku hin jiru. Maaliif ajjeefte? Maarree jala kutte. Maarree kutte bishoo. Maaliif obbolii guru jaarsa fa'aa ajjeefte? Hai kun ajaa'iba qaba. Anan otoon an jiru ta biraa jala gartee fiigaami walirratti hin qabeemi. Amma sii galee manni gartee ibliis seene mana duwwaa, ati mana gartee kee kana yoo isaaf gad lakkifte, onnee tee tana yoo ibliisiif gad lakkifte, sirra dalagaa sin dhiisu. Shayxaanni jechuun sirra dalaga sin dhiisu jechuudha. Isaan bikka tana qabataa laaladhu, salaanni hin jiru, isiin hin salaattu, inni hin salaatu. Namni salaatu, namni ibaadaa godhu. Abadal aabidiin jaartiin ibaadaa gootu jaarsa hin ajjeeftu. Jaarsi ibaadaa godhu ka salaatu ka nagayaan dalagatu hin ajjeesu. Abadan hin godhu. Li'annahu ya'rif ni beeka. Wamaa kaana limu'minin an yaqtula mu'minan illaa khaxa'an jee Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Namni mu'minaa tokko nama mu'minaa ajjeesuun dhorkaa illaa khaxa'an dogongora yoo taate malee. Dogongoraan qofa yoo ajjeefte. Idan tanaaf maal jee Rasuulli salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi la zawaalu duniyaa ahwanu ala Allaahi min qatli rajulil muslim jee. La zawaalu duniyaa duniyaan tun guutuun dhabamuu irra jira nama muuminaa tokko nama muslimaa tokko ajjeesuu irra. Duniyaa san keessa kaabaa jira maa ashrafaki jeeni bar kaabaan. Rasuulli islaamni maaltu kana kabajaa si godhe walaakin immoo dhiiga nama muuminaa nama muslimaa tokkootu sirra kabajaa qaba kaabaadhaan jechuudha. Akkama lafaa ka'ee gartee namni wal qoomuun tun wal ajjeesuun kaanis gabbeeti kunoo wal ajjeesanii maarree wal fixee kaanis warri kaanis warri nun feenees waaqeffataanis gabbeeti duraan ilmaan adaadaatii fi ilmaan eeysumaatii fi maarree wal fuudhan jaa wal gabbeeti si galee si galee akkana gartee wal fuudhanii tanaafuu kana hisaaba walii kannanii jaa. Namayyuu gartee karuma hin jirreen karuma hin taaneen ibaadaa si dhoorka, salaata si dhoorka. Idan Ibliis dalagaan isaa laalaa. Fakkeenya baangaalii tana amma waan jaan Warri karaa lamaa xiqqoo waan sodaat gizee gartee dubartiin karaa lamaa karaa lamaatti waan waa qaqqaanfattuuf baangaalii kanatti ol dhufti jedha. Afaan kaayattee shiishaa harkisuuf. Amma si galtee? Karaan lamaa daran kun daran. Balbalaan itti dhufa. Muhammadis waan jedhuun har'a shiishaa toopii tokko bitee dhufe jaara. Faatee bareedduu laale. Sigalee ta shiishaa ta ijoolloo feetu. Ta obsuu hin dandeenye waan jedhuun toophii ajaa'ibaa tokko kaa aananiin gartee gurgurguran. Sanii fidee dhufe jaara. San fideera har'a si bira kalaas. Kurkur. Amma si galee? Eegaa hanga fedhan kurkuran achi kurkuri gaa. Kurkurii biraa dhufti jechuudha. Hada akbaru musiiba. Si galee? Idan tuni balaa addaa hawaasni kun halaakama laalladhu dhiisaa. Utruku al-ikhtilaaxa bayna ar-rijaali wan-nisaa. Yoo ati gartee walin laaqamiinsa kana dhiisaa. Dubraa dardarri walin laaqamuun mamnuu'a. Hayyee antum mutaxarrifiina jedhan isin gartee ni daangaa tarkaanfattan. Maali namni intala adeera kiyyaati tana faa wajji guddannee mi sheekha maal taate mee dubbii tana laali wajji guddannee wajji guddattan awanuma ariirraa barate wajji guddatan si galee malaa wajji guddatan ta wajji guddatte dhiisi biyya tana keessatti. Kanin an beeku gurbaan tokko Ameerikaadhaa abbaa isaatii fi gaafa ispoonsora gartee Ameerikaati. Akka waan namuu gartee useetuma seenu. Nama diimaa si fakkaatu yoo gartee isaan achii qaban aboo kun nu fakkaata jedhanii yoo fudhatanii siin deeman. Nuti gugurraachoomneetumaa si hafne malee. Illee diddiimaan kute. Warra diddiimaa tokko dhufa akkasi kutan jechuudha. Duuba Gurbaan abbaa fi haadhaa fi jaartii isaa muciyyoo xiqqoo bareedduu fi obboleessa fidee dhufe. Eessa dhufan? Naayiroobii dhufan. Muciyyoon xiqqoodha. Mucayyoo amma 19, 20 akkana. Ni bareeddi. Mucaan amma manuma keessattuu mucayyoo jaalata jechuudha. Jaarsi eessa jiru? Ameerika jira hoo. Obboleessi jaartii obboleessaa jaalate. Maal godhe? Badii itti dalagee of feesi. Si gala jira? Maali boo? Awwa mucoon akkana bara kun eenyu haa himure? Masuufaa ni kutaa isaan cufti biyya galan amma. Si galee Ameerikaa galtii beektu amma. Saankishina gartee wixina addaa isaan eeggate. Mal haala ta'anii mari'atan. Maaltu malaa? Maaltu malaa? Bar dubbii Ameerikaa kana yoo kaafne dhibee tokko rabbi raawwata haa godhuu fi intala nikaa godhuuf dheeyne qaaffii takka malee waan jee garuu dhiisu waan san jechuun fedhu biraa fuudhanii duuba taanitti haa deebinu waan garii irra arraba kanaaf gaarii miti kana. Akkam haa taanu jedhan duuba. Mucayyoon ulfooyte. Awoo akkanaa mucayyoon ulfooyte jedhaniin. Hee? Jeemma gurbaan rifate jechuudha. Maal maaltu obboleessuma keeti. Aboo akkasii furadhu deemaa jechuutti galaa deemaa galaa jechuutti akkasii ari'ee jechuudha. Isan laaladhu maal jee Rasuulli Islaamii dubartiin takka dhiirri tokkollee dubartii irratti ol hin seenii jee laal gaa maasittii siimuu deemaa bara. Kana gurbaan ansaaraa tokko lafaa ol ka'ee afar eeyita alhamu jeen yaa Rasuulallah jeen. Maali gaa jaartii obboleessa kiyyaa hoo jennaan saninumaa irra hamtuudhaa jeen. Alhamu mawtun jeen. Jaartiin obboleessaa inumaa du'a. Sheekha jaarsa obboleessa kiyyaa gaa dhufee laaqana nyaataa akka akkamis barandaa irra akka inni fi chumaan baafadhu jiru. Amma si galee achuma akka inni fi kuti jiru. Isii taatu gartee irraa turani. Amma si galee taatu. ነገሩ አደገኛ ነው። Si galee خطر عظيم. Idan duuba akbar fitna. Fitnaan biraa odoo hin dhufne si galee من باب سد الذرائع jedhanii laal. Wanni takka beektaa wanni Rabbii سبحانه وتعالى ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Aboo Rabbii asitti sanama gartee waan isaan Rabbii asi gabbaran hin arrabsinaa jedhe Rabbi. Maaliif jennaan yoo ati sanama isaanii arrabsite waatu Rabbii keetuu Ibraahiim jee Rabbii arrabsa. Sanamni dhagaa muka footoo. Kana yoo arrabsan maal faayidaan waa takka. Rabbiin yoo arrabsan hoo dubbii hamtuu jechuudha. Kanaaf tokkoon keessan dubartii irratti ol hin seeninaa jennaan jaartii obboleessaa hoo takkaa gaaf tokko wanni irratti qaraa'ise. Paltalk yoo sana amma Ameerika jirti heerumtee ta ajaa'ibaati. Hedduu takka jabduudha. Faxina ajaa'ibaati. Gurbaan isiillee warra diree dhawaati. Gurbaanis wajji guddatan diree dhawaati. Ameerikaa dhufee muciyyoo obboleettii hojichi jirti. Itti dawwaleeti mana dhufe. Itti dawwale kama mana dhufe. Kophaasiin mana jirti. Ulaatti dhadhe eenyu anaa banu banii jeen. Aan banuu jette. Awaan awaan hojii guddanne sanii. Awaan banuu waan tokko jiru deema babaafadhu. فإن قيل لكم ارجعوا فارجعوا هو أزكى لكم. Sorry. Jaartii hojii jirraa deema baay'oo siin jee. Akkanatti achi dhaqee nagaa jeessanii ani warra asamoo afaan kaayachuu dhaqee higaa buleessu. Zaalli irratti marsanii irraa banuu didanii jaabarsanu. Abba warra aruuzaa fatta ol seenaa bara. Baafadhu abbaa maal taane Rasuulli salawaatu rabbi islaam alee gaafa kaan Zeynabaa Rabbii سبحانه وتعالى زوجناك jeen nikaa godheefi akkana magaarrajaa gartee wanni godhanii jarri qoonqoo nyaatanii aruuza xiqqaa tokko godheeti qoonqoo nyaatanii warri kute kute warri kaan ta'anii haasawa seera sahaabaa irraa jechuudha. Ergamaan Rabbii dhufe gaduma ba'a oluma deema. Ayiwootu hin deebinaa hin Si galee aruuza seenuu deema haa. Si galee gaduma ba'a ammaas oluma deebi'a. Numa qaanfatan dubbatu. Ogaa kan qaanfannee jiraa fi Rabbii سبحانه وتعالى wayituma sana ayata buuse gutu. Maali qoonqoo nyaattanii ምንድን ነው የምትሰሩት? ሱረቱል አሕዛብ የተከዜ ረቢ baha baha maal taatan namni haja qaba. Akkasii ka'anii baanii hajaan deemte jechuudha. Itanati laalladhu namni yoo aruusa wanni qabaate bara roofa biratti ol fiigaa marii ammoo safaanii kaadha jedhee ni abaatu tala gaarii miti wanni akkasii. Idan duuba laalladhu yoo gartee ibliis wanni inni dalagu waa hedduu. Shari'aan Islaamaa waan dhorkituuf dhiiraas waan taate beeyti, dubartiis waan taate beeyti. Rabbiin سبحانه وتعالى saboo waan nuti taane Rabbiin nu beeka moo nu beeka moo? Rabbiin nu beeka سبحانه وتعالى. Meeshaa isaati nuti. Laalladhu qaama wanni keenya dadhabaa si galee cinaacha keenya dadhabaa eenyu beeku? Rabbi سبحانه وتعالى. Ibliis cinaacha keenya dadhabaa sanii nu seena. Sanii nu seenaa jechuudha. Idan duuba fakkeenyaa bangaanii tana sheekottiin duraan turtelleen duraan gamas turtee toora kana silaa'u sheekottiin hin qubanne ta gama gartee masjid amiin bira gartee shaawwaadhoo Rabbi gartee umrii haa dheeressu jijjiire bakka kanarraa asirraa deemee bakka biraa gale. Amma gandi kun. Baangaaniin sheekni isiniif godhamu. Qeebaltan moo qeebaltan? Mee gara tokkoffaa. Mannilleen kireeffamee jira gudii. Isin dhufte dubbiin. Manni kireeffame. Faaxeen as jirtuus takka hafuun hin jiru. Haayyooleen aayyoowwan haawwan as jiruus tokko hafuun hin jiru. Dardarri keenya ka as jirus darsii magriibaa fi ishaa hedduus sheekkoottiin dhuftee isin qaraasifti. Mee warri inni qaraana jettan harka baasa. Abaan gaanii. Qophiidhaami? Ha? Usayyi. Akkana. Hayyee shamarran keenya warri baangaaniidha harka baasaa mee qophiidha? Ha? Qophiidha? Dhugumatti. Hayyee. Duba beektaa waa'ee ilmii tanarraa tokko dubbadhee sagantaa gartee ustaazatti aanuuf dabarsaa. Waan jiru obboleeyyan kiyya, beekumsa jechuun taphaa miti. Carraatti fayyadamaa. Waa baradhaa. Namni kun lakka waa baratu Rabbiin bara. Nama tokko ati yoo arjummaa isaa, akhlaaqa isaa, gaarummaa isaa yoo bartee irra jaalattamoo akkami mee? Bara akkasii bara. Nama tokko akhlaaqa isaatiin, arjummaa isaatiin, maal isaatiin inni si kabaje, nama si kabaje beektaa ati inni kabaja. Akkasuma si miti. Nama si kabaje, nama si jaalatu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala wallahi ruuhii teenyarra Rabbi irra jaalata. Maaliif ruuhii teenya tana ka tolchee fide eenyu? Allah. Allah. Namni dhugaan Rabbii jaalate ruuhii isaa ni jaalata. Ka ruuhii tana tolchee nuu fide tanaaf gartee shari'aan Islaamaa fidaaka abii wa ummii wanni jaaniif sahaabaan ergamaa Rabbii Rasuulaan salawaatu Rabbi Islaamu alayhi lubbuu teenyarra Rasuula jaalachuu qabna. Rabbii fi Rasuula jechuudha. Amma isinii galee laata amma? Amma nuti lubbuu teenyarra ergamaa Rabbii salawaatu Rabbi Islaamu alayhi jaalanne jechuun waan Rasuulli no nuun jechuudha dhaabbachuu. Wamaa ataakumu rasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum anhu fantahu. Moodeelli keenya eenyu? Rasuula salawaatu Rabbi Islaamu alayhi. Moodeelli keenya yoo ergamaa Rabbii ta'e waan Rasuulli jee fudhachuu qabna. Islaamummaa irratti dhalannee kullu mawluudin yuuladu alal fitra fitratul islaam. Namayyuu islaamummaa irra dhalate. Islaamummaa irra dhalannee walaakin islaamummaa tana qadrii isiitii fi kabajaa isii wallaalle. Eega gartee kullu mawluudin yuuladu alal fitra nuun jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi fa abawaahu yuhayyidaani aw yunassiraani aw yumajjisaani jedhe. Haadha abbaatu ammaa Yahudaa godha, ammaa Nasaaraa godha, ammaa Majuusaa godha. በ40 ቀን ወንድ ልጅ ከሆነ ክርስትና ይነሳል። አይደለ? አማርኛ አታውቁም? በ40 ቀን ክርስትና ይነሳል። በ80 ቀን ደግሞ ሴት ከሆነች ክርስትና bishaan facaasa። አመዚህ ገለ ይጠመቃል። ለምን ያስፈለገ? እንዲሁ ቄሱ ለምን ይሄ ያስፈለገ? እና ሙስሊም ስለሆነ ነው። እውነቱን ነው። አመዚህ ገለ ሙስሊም ስለሆነ ነው። Karaa gabaabaa. Muslima ture taargaa irraa jijjiiruu qabna. Makiinaa moodeela gartee. Taargaa irraa jijjiiree ሌላ ታርጋ ይለጥፋል ማለት ነው። Gisee du'e irraa hiikanii kun olaal ilmii biraa laal amma kun olaal. Gisee inni du'e ይፈታል ማለት ነው። Si galee? Awwa wallahi taargaa irraa hiikanii gurguran jechuudha. Tashituwaan wala qabu. Awwa gartee dubbii ani fayyaa ta'e. Idan duuba خطر عظيم. لا لا يا جرحين. نبي الله عيسى عليه على نبينا الصلاة والسلام قران tokko ka isaan itti gartee Nabi Iisaan Iyesuus Rabbi jedhanii itti gabbaran adnaa ishee daliila kan qaban akka hin qabne beeke. Ragaa tokko hin qaban. ومن العجائب. Sigalee? Duba yeroo hedduu ni agartaati. Pheenxee irraa warra akka iyyuu cufaati moo iyyuu tufaa jettanii waan cufu agartee yaa jee gartee si galee laalladhu ومن العجائب. በስምህ አጋንንትን አላወጣንም? አጋንንትን beektaa? Jinnii gartee በኢየሱስ ስም በይ fayyaa qabaa namichi fayyaa qabu war filima the best filimu ajaa'ibaa beekteen daree sun filima ajaa'ibaati. Sigalee kanaas godhii caccabsaa maal jettanii baajaajii caccabsee fayya qabaa bara kana duuba darbaa kan duubaa ni qaba. Mee maal akkuma ofirraa maal kuufne ree amma sigalee idan ጌታ ሆይ ጌታ ሆይ የሚሉኝ ሁሉ መንግስተ ሰማያትን አይወርሱም jedhe። ሐራም አለይህም። ጌታ ሆይ ጌታ ሆይ፣ ማርቆስ keessa takka ጌታ ሆይ ጌታ ሆይ የሚሉኝ ሁሉ መንግስተ ሰማያትን አይወርሱም። Ammoo jannata hin seenan warri gartee Rabbii keenya, Rabbii keenya naan jedhu, warri maqaa kiyyaan jinnii baasu, warri maqaa kiyyaan ta'ammiraatiin misalu tokko nama kana waan jee wanni fideetiin jee account book ዘጋ የ account ን book አምጥቼ jee fideetiin jee lafa rigee miskiinummaa nagartee goggoysatan Rabbi haa jiisu jeetiin jee በኢየሱስ ስም jee rige jee lafatti lafa rigee በዛው ሳምንት 10,000 ገባልኝ jee maal jedhanii account gochuun waan takka jee maal lakki maali lakki taamiraati maal jettanii gaa wanni itti waan jaaniin shari'atti isaanii kana duuba tokko waan jeen hay akkas taanaan book lamaan qaba hoodho kiyya kanaas lafarri jedhaadhaan seenu. Kanaafuu nama hedduu maqaa Nabiyullah Iisaatiin alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam waa hedduu godhan. Kuni cufti maal jennaan Ibliis. Laalladhu nabiyyi fulaan አንቺ አሜሪካ ወሰድኩሽ ኤምባሲ አሜሪካ si dhaabe ittiin himan as dhaabbattee irsi bakka Ameerikaa leeggatti. Kun cufti halaa Ibliis يلعب بهم itti taphataa jechuudha. Kanaafuu jara keenya tokkoffaa maal jennee darsiin asii kennamtu sheekottiin isiniif godhamti, darsiin qaraamuu qabdi. Walii gallaami? Insha Allah walii gallaa. Maaliif nam jaallee maal ta'an dhiirtinis haasatan warri ganda kana jirtan, warri naannoo tana jirtan, manni gartee kireeffamee jira. Insha Allah takiraa manaatiin jinqabinaa. Galee amma isin gaafan gisee isin beekattanii isin gaafan akkamitti walii gallee. Kanaafuu shamarran keenyaas haawwan ganda keessa naannoo tana jiru irra dalagaa maqaan nuu barreessa. Dhiirtiinis dargaggeessa keenya haas jiru yeroo isinii mijaa'utti makriibaa fi shaayii ta'e guyyaa 8 ta'e si galee akkasitti gartee qaraatu bi'iznillah akka gogsii miti. Kanaafuu insha Allah Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbi isin haa milkeessu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yaada muraada keessa Rabbi isin haa guutu. Waan isin niyyattanii fi ta'e isin niyyatinis Rabbiin subhaanahu wa ta'ala kun fayakuun itti Rabbi isin haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni danda'a qabrii keessa Rabbi isin haa ibsu. Fuuldura keessa Rabbi ifa haa godhu. Warri siyaasaatu bar fuulli durri keenya ifa jaanii warri fuulli durri keenya ifa jechuu qabnu himan. Ni kijibanii warri siyaasaa kazzaabii nama. Eessa fuulli durri isaanii ifa dukkana cinqii nu kaayanii. Sigalee fuulli durri isaanii dukkana. Waan alaa shakka bidaani. Fuulli durri keenya nuyi gartee Rabbi nu haa ibsu. Fuula dura keenya qabrii keenyaas duniyaattis akhirattis Rabbi nu haa milkeessu. Aboo nama keenya harakkatees Rabbi rakkoo haa baasu. Nu keessaa haajaa adda addaa gartee target godhee jira. Target akka dhooyte Rabbi isin haa godhu. Haajaan teessan gartee target haa dhooytu. Amiin jedha warra isin haabsu jette. Moo gartee yaadittiin isinii godhu. Yaaddi godhu. Rabbi isin haa buusu. Amiin. Rabbi subhaanahu wa ta'ala ni danda'a. Isinii kana ilmii Rabbi isin haa barsiisu. Itti isin haa daleessu. Ilmii duniyaa akhiraa Rabbi isin haa kennu. Duniyaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala isinitti haa cabsu. Ummata gartee Rabbiin duniyaatti cabsee rahima isaatii fi muslima gartee akka inni jiyootti gartee masgiida jaaru, madrasaa jaaru Rabbi isin haa godhu. Ni dandeenya Rabbiin duniyaa isini cabsee warra masgiidaa fi madrasaa fi yataamaa gartee tajaajilu Rabbi isin haa godhu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni dandeenya fuula dura keessan gartee gaarii Rabbi haa godhu. Imaanaa Rabbi isin haa faayu. Khaatimaa Rabbi isin haa tolchu. Warra gartee laa ilaaha illallaan gartee duniyaa kanarraa deemu Rabbi isin haa godhu. Warra afaan isaa gartee laa ilaaha illallaan duniyaa kanarraa galu Rabbi nu haa godhu. Yaa Rabbi, gartee aakhira keenya laa illaa godhu. Yaa Rabbi, jiruu teenya illee laa illaa godhu. Yaa Rabbi, deeminsa keenya laa illaa godhu. Yaa Rabbi, haala keenya cufa gartee akka laa illaa nu godhu. Laa ilaaha illallah jechuun taphaa miti. Yaa jara keenya. Dubbiin gartee laa illaa tun wanni cufti isii jalattidha. Dalagaan nuti daleynu, haasawni nuti haasoynu, si galee, waan isiin nuun jette, waan laa ilaaha illallah nuun jettu namni godhe gartee wallahi duniyaa akhira ni milkaa'a. An nuti duuba wakamaa tadiinu tudaan, wamaati daleyde sit dalagan. Arraan tana namni Rabbiin subhaanahu wa ta'ala imaana kanneefi salaata shanan masgiida geessee fi namni salaata shanan mana isaa salaatu tokko imaan isa wallaahi wa tokkoo miti, abadan abidin tokkoo miti abadan. Arraan tana nutii kun haalli nuti itti jirru ni duutaa yoo nun jaan hin duu nama jiru takkaa dhageesseeti. Walaakin immoo nuti balil insaanu alaa nafsii basiira. Ilmi namaa kun waan inni ta'e lubbuu isaa tana ni arka, ni beeka. Walaakin immoo fuuldura isaallee ni kijibsiisa ilmi namaa. Tanaafuu warra gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala milkeessirraa Rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa milkeessu. Shamarran keenyaas Rabbi haa milkeessu. Haawwan keenya yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Abbootii teenya cufa gartee yaadaa muraada isaanii Rabbi haa guutuuf. Dargaggeessa keenya gartee waan isaan niyyatan cufa Rabbi gartee niyyaa isinii haa guutuuf. Jazaakumullah. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.